Jettee nutti miichite nutis dhugaadha jenne si faana jirraa jenne. Yaa namana yaa namana nama maraate dalagaa aman. Yaa namana yaa namana nama maraate naftanyaa aman. Yaa namana yaa namana nama maraate tugadhee aman. Yaa namana yaa namana nama maraate dalagaa aman. Yaa namana yaa namana nama maraate naftanyaa aman. Gaadhee beena. Haye akkam jirra jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota Oro Youth, akkam jirra jirtu? Nagaya fayyaa qabna nuti, akkam yooyyaa isiniin jenna. Akkuma beekamu gaa biyya teenya keessa amma rakkoo guddaa jira. Rakkoo hanga hin qabne nurra gaggeeffamaa jiru. Nafxanyaan nurratti dhiibbaa godhaa jirti. Saniifuu nutilleen amma hin teenyu, hin rafnu, bakka jirru harka wal qabnee xiqqaa fi guddaa jennee kaanee dhaabbannee oromummaa keenyaaf falmachuu qabna isin jaa. Akkam jirra jirtu? Akkasi jirra gaa akkasitti sanuma wal fakkaatee hayyoonni keenyallee mana hidhaa keessa jiranii, hayyoota keenyallee baasuu qabna, taa'uu qabnu, rafuu qabnu isiniin jaa. Akkasumatti hiriira biyya alaatii fi biyya keessallee itti fufaa jira. Qeeroon biyyaa isin waan gootu ni beekti. Warri biyya alaa jiru kunillee nutillee halkanii guyyaa rafuu qabnu, dhiibbaa irra gaggeessuu qabna isin jaa. Sanumarraa kaasee har'a waan takka viidiyoo tokko kan na ajaa'ibee jira. Viidiyoo hiriira dheengadda kalee Waashington godhame san, hiriira sanirratti nafxanyaan gurmeesse, mootummaan Itoophiyaa gurmeesse. Mootummaan gabroonfataan ilmaan nafxanyaa nafxanyuma isaanii gurmeessee achi keessatti hogguu duraa hiriira san fashileessuudhaaf achi dhaqanii mee akka isaan godhanii akka gurbaa tokko kan mataa dhagaa yookaan malaaxaa kan akka godhan waliin laallaa isin jaa. Akkasii akkam isin jajjabaame, jajjabaachuu qabdan, abshir ni injifannaa, injifannoon Oromooti. Kun gurbaa kana mee hojjumaan laalla, gurbaa fokkotaa kana mee dhaabbadhaa. እንግዲህ ያው የምታያቸው ናቸው። ይህ እነሱ የሚመጡበት ቦታ ላይ አሳያቸዋለሁ። ስቴቨን አቬኒው ይባላል። ፖሊሶቹ እዚህ ጋር አሉ። በየ everywhere በብስክሌት እየተከተሏቸው ነው። እነሱ protest እያደረጉ ነው። ፖሊስ መንገዱን ዘግቶላቸዋል። ያው እነሱ እስኪያልፉ ድረስ ነው የሚጠበቀው እና መታወቂያን ወስዷል ምናምን ምናምን። ያ ግን ለእኔ የሚፈጥርብኝ issue ኑሮ አይደለም። ያው ስራው ነው። He's doing his job። ለራሴም safety ነው እያደረገ ያለው ነገር እና እነዚህ ሰዎች ኦሮሞን አይወክሉም። የምታዩዋቸው ናቸው። ጠላትነታቸው ከኢትዮጵያ ጋር ነው። Nuti majammara nuti Itoophiyaa, nuti Oromoo farastiidha. Inni amma kan jiru xilaataachuu maali jaa mataa dhagaa godhe afaan shayxaana kana. Saniifuu ammoo inni isaan nu jibbaniif takkaffaa Oromummaa keenya. Waan biraa takka hin jiru, wanni Amaarri nu jibbuuf Oromummaadha. Saniifuu sabaa fi sablammoo kaalleen gisee rakkoo kan nu bira dhaabbanne waan takka nu godhin, nuti funyaan nu aboo sabaa fi sablammootaaf jinni kan gaafa waan inni nu dhuuf. Saniifuu mee gurbicha kana malaalaa isin waan nu jedhu. የማይወዱት ኢትዮጵያን ነው እና ይህን ቪዲዮ record አድርጎ ለታሪክ ማስቀመጥ ጥሩ ነው። ምንም እነሱን ገብቼ የምጋፈጥበት የምናገርበት ሀገር አይደለም፣ የምሰድብበት ሀገር። እነሱም ዝምቤንሽ ማለት አይችሉም። ግን እነዚህ ሰዎች እነማን እንደሆኑ የእኛ community ዎች በደንብ አድርጋችሁ በቪዲዮ ለቅማችሁ እንድታስቀምጡልን ስለፈለኩ ነው። በተለይ ካናዳ ካልጋሪ ያላችሁ ሰዎች እንድታዩዋቸው ነው። ምክንያቱም ምን እንደሚያደርጉ እንድታዩዋቸው ነው። ገባ አይደለ? ፖሊስ I don't want to talk to this lady. Laalammoo bakka tanni agartaniifti inni bakka viidiyoo waraabaa jira, kaan seenaa fi kan jee waraabaa jira. Asirratti qarree teenya inni hiriira gama duraa fuula dura dhaabbatee waraabaa jira beektani. Amma qarreetu itti dhufee jira, akkuma isiin gootu waliin laalaa dhaabadha. Yeah, just I'm here. ለፖሊስ ተናግራለች። ፖሊሱ አለ መጣለች። እቺ እንግዲህ ምን እንደሚያደርጉ እናያለን። We'll see እስኪ እንግዲህ ገባችሁ አይደል? እኔ ምፈራ ቢሆን ኖሮ ፍርሃትን ነበር የምፈራው። ግን ምፈራ ቢሆን ኖሮ ፍርሃትን ነበር የምፈራው። ግን ምንም እንዳትፈሩ፣ ገባ አይደለ? Please sir, look this guy. Yeah. Stop, stop. Yeah. Police, look. Yeah. Yeah. Look. Yeah. Police, here. Yeah, we're going. Yeah. Look. Fuck the nafxanyaanaal abugzaad maali boo uummanni akka dirreen kun hogguu duraa fulluk jedhee dhufee amma officer, officer, officer. Fuck you nafxanyaa. Look! Look, no! Hey! Officer, look! Yeah. Officer, Ingilifuma dhugaa isa illee beeku bara ummati kun Ingilifa beeka seetani ummata mataa dhagaati. Look! Look, no! Go ahead! Officer, look! Yeah. Look! Officer, I need protection. Yeah. Okay, come on. Yeah, look. He hurt me. Officer! Officer! Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Officer, officer ja tuqee ta'an kun maaltu guduraa isa geesse? Likkii galchuu qabna. Mee dhiira ta'an biyya nuti jirru kana keessa nu cinaa baanu akka goontii beekaa. Officer ilaala. Wanti kookku Faransaa laay naa wixa hiriira tuqee ta'an. Akkasuma kun akkuma agartan kana uummanni nafxanyaa ammallee diinni keenya nuuf hin rafne goota keenya nurraa ajjeesanii ammaas akkanatti nurratti dhaadachaa jiranii nutillee bakka jirrurraa tokkummaa keenya jabeessinee hayyoota keenya kan hidhaa keessa jiranis hidharraa baafachuu qabna biyya keenyas gonfachuu qabna kanaafuu bakka jirru osoo hin rafne jajjabaachuu qabna bakka jirru tokkummaa jabeessuu qabna namuu dirqama nurra jirru bahuu qabna. Amma yoo waan dirqama keenya hin baane yeroo biraa kan baanu qabnu saniifuu bakka jirtanirraa wal jabeessaa wal kakaasaa warri biyya keessa jiru itti jira warri biyya alaa jirullee nutulleen jajjabaachuu qabna bakka jirurraa wal jajjabeessuu qabna halkanii guyyaa hiriira bahuu qabna adda dhaabuu hin qabnu hiriira kana mootummaa kana kufee jira mootummaa biyyi kufee jira mootummaa biyyoota Eertiraa galuu deema amma xiqqoo hafeef. Inshaallah rabbi nurraa kaasu jajjabaadhaa isin jaa injifannoon uummata Oromooti.